jirtu baga gammadan guyyaa irraa barattoota damee muummee garaagaraa irraa barumsa isaanii xumuran 731 eebbisiifna. Waldaan Aksoona Fayyaa waliif tasa kan dhaabbate miti. Mul'ata irraa dhalate, rakkoo hawaasa keenyaa furuu dhalate, hawaasa keenya irraa dhalate. Har'a dhaabbanni keenya damee hedduu keessatti hojii babal'aa hojjechaa jira. Raabsaan qorichaa fi meeshaa wal'aansa fayyaa waliif dhiyeessii fi hanqina qorichaa fi meeshaa wal'aansa fayyaa furuu keessatti hojii guddaa akka biyya kanaatti hojjechaa jira. Waliif laaboraatooriin qorannaa qulqullina qabu ummata keenya kennaa jira. Hospitaalli waliigalaa waliif ummata keenya lubbuu baraaraa jira, wallaanaa jira. Waliif televezyiiniin ummata keenyaaf odeeffannoo waqtaawaa kennaa jira. Isin kaniin har'a eebbifamtan bu'aa kolleejjii saayinsii fayyaa fi biizinasii waliifiiti. Eebbifamtoota keenya guyyaa har'aa ofitti amanummaa qabaadhaa, hin sodaatinaa, hojii hawaasa keenyaa furuuf tarkaanfadhaa, kufaatii irraa baradhaa. Isin har'a miti, isin boru qofaas miti har'a. Isin qaama furmaata hawaasa keenyaati. Dhaqa rakkoo furaa ummata otoo hin baratiin isin barsiise gargaaraa.